Akkam jirtan fayyaa keessa jirtanii qaaliiwwan koo bagan gara chaanaa kana dhuftanii nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa qilleensa irraan bukkoo jirtanitti sinaa dhaqa'uu isiniin jecha warroonni chaanaan kanaaf haaraa taatan subscribe like share gochuudhaan maatii keenyatti dabalama hanga xumura qophii keenyatti nu waliin turaan affeerraa ta'uuti. Harmee haadha hundaa wiirtuu lafee guguddaa gara laafetti koo arjoomtu waan hundaa keessa keenyaa qabda yooma bakka guddaa xiqqaa guddaan jettu hunduma hutubda xiqqaa guddaan jettu hunduma hutubda. Ji'a sagal guutuu garaatti nu baatte nu da'uuf jettee cinqamtee warwaattee nuuf jettee xurooytee nuuf jettee awwaarte beekaa nu taasifte wallaalarraa baaftee beekaa nu taasifte wallaalarraa baaftee. Haadha koo harmee koo iftuu akka aduu yoon deemus yoon taa'us yaaddoon kee tasumaa na duraa hin badu abshir wal agarraa yoo lubbuun jiraadhe yoomiyyuu duu adawwii kee hundaa mogoleen haa cabdu adawwii kee hundaa mogoleen haa cabdu. Harmee koo nan nyaadha nan dhugaa waa takka nagabu yaaddoon kee cimaan of biraa si dhabuu bararee dhufuufis kocha ofirraan qabu nagaa ta'uun kan koo qilleensa uumamaan si bira haa dhaqqabu nagaa ta'uun kan koo qilleensa uumamaan si bira haa dhaqqabu. Xiqqaa fi guddaafis ishematu aadaa waan gochuu dadhabdees of keessatti aadaa irraa of qusadhaa dalagaa waan badaa waan yaraa dalaydee ittiin ta'in madaa waan yaraa dalaydee ittiin ta'in madaa. Haati lama jirtu kan beekuuf takkuma haati gaarii namaa teen taatu tasuma kan akka haadha ofii hin jiru gonkumaa haadha jabeeffadhaa harmee jabeeffadhaa dhaamsi koo kanuma haadha jabeeffadhaa harmee jabeeffadhaa dhaamsi koo kanuma. Rakkachuu ilma kee boochee dhangalaata yaaddoodhaan miidhamtee akka hin taane taata kan akka haadha ofii eessa jira laata irraa hin baqattu ija tokko laalti fayyaa fi maraata akka harmee keetii duyda garaa harkatti eenyutu si baata yoo lubbuun jiraatte harmee gargaaradhu seenaa ofitti taata yoo lubbuun hin jirre rabbitti boo'iti kadhadhuuf raamata maqaa isheetiin miskiina gargaari waa xiqqollee taatu ni ta'aaf furmaata waa xiqqollee taatu ni ta'aaf furmaata. Nu guddisuuf jettee bifa kee fixattee beelaa dheebuu hin jenne garaa kee hidhattee osoo bakka hin gahin nu guddisuuf jettee kichuutti gubatte fira keetis dhabdee nuuf kophaatti baate fira keetis dhabdee nuuf kophaatti baate. Oolmaa kee yaadadhee keessa kiyyan nahee carraan jireenya koo si biraa na baasee biyyaan baanna gahee narraa hin yaadini si jibbeetii miti rakkoof biyyaa bahee hin dhiphatin maaloo dhiphinni keessa kee onnee koo na dhahee dhiphachuun kee bakka amma hoosi gahee dhiphachuun kee bakka amma hoosi gahee. Maalumaaf harmee koo galaana ija kee imimmaan cobsitaa foon ofirraa fixxee dhiiga of keessaa fixxee maaliif of gogsitaa maaliif of gogsitaa har'a borus yoomuu rabbitu nuuf jira maalumaaf maal lakkuudhaan cobsitaa harmee koo haadha koo yoon akkamsiif ta'e itti naaf obsitaa haadha koo harmee koo yoon akkamsiif ta'e itti naaf obsitaa. Haadha koo harmee koo hanga lubbuun jiru ani sin dagadhu waadaa kiyya kuni sammuutti qabadhu waa takka yaadini kolfii naa taphadhu ganamaa galgala rabbuma kee jala harka naaf qabadhu yaanni koo si biraa qaamanis fagaadhu waa takka yaadini haadha koo jabaadhu yaa rabbi harmee koo amaanaa naa baadhu umrii harmee kootii dachaa naaf godhiidha kanaan si kadhu umrii harmee kootii dachaa naaf godhiidha kanaan si kadhu. Harmee koo obsimee hin yaadin waa takkaa yoo lubbuun jiraanne ka jiru wal argaa lubbuu kiyya ol rabbi kee jala naaf qabadhu harkaa galma keessiif banee onnee koo walakkaa galma keessiif banee onnee koo walakkaa. Warri lubbuun jiru itti araarami ilmi haadhaan oodu warra dhume hundaaf rabbiin maan ol ta'e jannata haa qoodu harmee keenya hin jirre jannata haa qubsiisu harmee keenya jiran umrii dachaa godhee nurra haa tursiisu harmee keenya jiran umrii dachaa godhee nurra haa tursiisu. Yaa obboleewwan koo warra harmeen hin jirre harmee koos si dhale harmee keenna dhale kan hunda keenyatu achuma qubsumne guyyaan beeynu malee dhiifama naaf godha bakka nan wallaale dhiifama naaf godha bakka nan wallaale. Waan na dhageeffattaniif guddaa galatoomaa nagaan naa turaa hanga viidiyoo biraatti wal agaruutti baay baay. Akkam jirtan fayyaa keessa jirtanii qaaliiwwan koo bagan gara chaanaa kana dhuftanii nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa qilleensa irraan bukkoo jirtanitti sinaa dhaqa'uu isiniin jecha warroonni chaanaa kanaaf haaraa taatan subscribe like share gochuudhaan maatii keenyatti dabalama hanga xumura qophii keenyatti nu waliin turaan affeerraa ta'uuti. Harmee haadha hundaa wiirtuu lafee guguddaa
gara laafetti koo arjoomtu waan hundaa keessa keenyaa qabda yoomuu bakka guddaa xiqqaa guddaan jettu hunduma hutubda xiqqaa guddaan jettu hunduma hutubda. Ji'a 9 guutuu garaatti nu baatte nu da'uufis jettee cinqamtee warwaattee nuuf jettee xurooytee nuuf jettee awwaartee beekaa nu taasiftee wallaalarraa baaftee beekaa nu taasiftee wallaalarraa baaftee. Haadha koo harmee koo iftuu akka aduu yoon deemus yoon taa'us yaaddoon kee tasumaa na duraa hin badu abshir wal agarraa yoo lubbuun jiraadhe yoomiyyuu du adawwii kee hundaa mogoleen haa cabdu adawwii kee hundaa mogoleen haa cabdu. Harmee koo nan nyaadha nan dhugaa waa takkaa na gabu yaaddoon kee cimaan of biraa si dhabuu bararee dhufuufis kocha ofirraan qabu nagaa ta'uun kan koo qilleensa uumamaan si bira haa dhaqqabu nagaa ta'uun kan koo qilleensa uumamaan si bira haa dhaqqabu. Xiqqaa fi guddaafis ishematu aadaa waan gochuu dadhabdees of keessatti aadaa irraa of qusadhaa dalagaa waan badaa waan yaraa dalaydee ittiin ta'in madaa waan yaraa dalaydee ittiin ta'in madaa. Haati lama jirtu kan beekuuf takkuma haati gaarii namaa teen taatu tasuma kan akka haadha ofii hin jiru gonkumaa haadha jabeeffadhaa harmee jabeeffadhaa dhaamsi koo kanuma haadha jabeeffadhaa harmee jabeeffadhaa dhaamsi koo kanuma. Rakkachuu ilma kee boochee dhangalaata yaaddoodhaan miidhamtee akka hin taane taata kan akka haadha ofii eessa jira laata irraa hin baqattu ija tokko laalti fayyaa fi maraata akka harmee keetii duyda garaa harkatti eenyutu si baata yoo lubbuun jiraatte harmee gargaaradhu seenaa ofitti taata yoo lubbuun hin jirre rabbitti boo'iti kadhadhuuf raamata maqaa isheetiin miskiina gargaari waa xiqqollee taatu ni ta'aaf furmaata waa xiqqollee taatu ni ta'aaf furmaata. Nu guddisuuf jettee bifa kee fixattee beelaa dheebuu hin jenne garaa kee hidhattee osoo bakka hin gahin nu guddisuuf jettee kichuutti gubatte fira keetis dhabdee nuuf kophaatti baate fira keetis dhabdee nuuf kophaatti baate. Oolmaa kee yaadadhee keessa kiyyan nahee carraan jireenya koo si biraa na baasee biyyaan baanna gahee narraa hin yaadini si jibbeetii miti rakkoof biyyaa bahee hin dhiphatin maaloo dhiphinni keessa kee onnee koo na dhahee dhiphachuun kee bakka amma hoosi gahee dhiphachuun kee bakka amma hoosi gahee. Maalumaaf harmee koo galaana ija kee imimmaan cobsitaa foon ofirraa fixxee dhiiga of keessaa fixxee maaliif of gogsitaa har'a borus yoomuu rabbitu nuuf jira maalumaaf maal lakkuudhaan cobsitaa harmee koo haadha koo yoon akkamsiif ta'e itti naaf obsitaa haadha koo harmee koo yoon akkamsiif ta'e itti naaf obsitaa. Haadha koo harmee koo hanga lubbuun jiru ani sin dagadhu waadaa kiyya kuni sammuutti qabadhu waa takka yaadini kolfii naa taphadhu ganamaa galgala rabbuma kee jala harka naaf qabadhu yaanni koo si biraa qaamanis fagaadhu waa takka yaadini haadha koo jabaadhu yaa rabbi harmee koo amaanaa naa baadhu umrii harmee kootii dachaa naaf godhiidha kanaan si kadhu umrii harmee kootii dachaa naaf godhiidha kanaan si kadhu. Harmee koo obsimee hin yaadin waa takkaa yoo lubbuun jiraanne ka jiru wal argaa lubbuu kiyya ol rabbi kee jala naaf qabadhu harkaa galma keessiif banee onnee koo walakkaa galma keessiif banee onnee koo walakkaa. Warri lubbuun jiru itti araarami ilmi haadhaan oodu warra dhume hundaaf rabbiin maan ol ta'e jannata haa qoodu harmee keenya hin jirre jannata haa qubsiisu harmee keenya jiran umrii dachaa godhee nurra haa tursiisu harmee keenya jiran umrii dachaa godhee nurra haa tursiisu. Yaa obboleewwan koo warra harmeen hin jirre harmee koo si dhale harmee keenna dhale kan hunda keenyatu achuma qubsumne guyyaan beeynu malee dhiifama naaf godha bakka nan wallaale dhiifama naaf godha bakka nan wallaale. Waan na dhageeffattaniif guddaa galatoomaa nagaan naa turaa hanga viidiyoo biraatiin wal agaruutti baay baay.